Fuudha jechuudha. Laa ilaaha illallah jechuun maal jechuudha durarratti? Laa ilaaha illallah irra guddaan keenya ni beeynaa jechuudha. Isii jechuun maal jechuudha? Laa ilaaha illallah. Ka haqaan gabbaramu hin jiru jechuudha. Laa ilaaha jechuun waan Rabbii gaditti jiru hundaahuu ni dhabamsiisti jechuudha. Laa shajaran walaa hajaran walaa shamsan walaa qamran walaa jinnan walaa insan walaa malakan walaa nabiyyan. Hunda dachii tanarra jirtu hundaahuu ni dhabamsiisti jechuudha. Wannummaan takkalleen dachii tanarratti hin gabbaramtu jechuudha obboleeyyan kiyya. Kanaafuu eenyu malee? Illallahu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa malee jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa malee ka haqaan gabbaramu dachii tana keessatti hin jiru jechuudha. Walaa fi samaa, samii keessatti illee hin jiru jechuudha obboleeyyan kiyya. Ammoo irra guddaan kalimaa tana jechaa Rabbii cinaa waa hedduu gabbara jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii kalimaa tanaaf jecha samii fi dachiin illeen dhaabbatti obboleeyyan kiyya ka akhiraa. Tanaafi ilmi namaatilleen guyyaa qiyaamaa kan harka isaatiin kitaabni harkaan kannamuuf, takka harka bitaatiin illee kannamuuf isii tanaani jechuu obboleeyyan kiyya. Akkasumatti illee ergamtoonni hundinilleen katti ergaman isii tanaani jechuu, laa ilaaha illallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin illaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduuni jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nabiyyii tokkollee waa hin ergine jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Si duratti yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maalitti malee? Laa ilaaha illallah tanaan maletti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ambiyoonni hundinuu Nuuhi irraa jalqabi hanga ilaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toohida kana gadhaabuudhaa fi isaan hundinuu ergamanii jechuu obboleeyyan kiyya kaakhiraa. Ammoo irra guddaan ilmi namaa Rabbi gabbarra ja'a. Laakiin wanni inni gabbaru hundinuu, Rabbii gaditti wanni gabbaramu hundinuu baaxila jechuudha. Ilmi namaa Rabbii kana maqaa adda addaatiin haa waamu malee, maqaa adda addaatiin haa yaamu, kaan Waaqa jaa, kaan Egzaabeer jaa, kaan Jiisas jaa, kaan maqaa adda addaa kannaaf. Laakiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa qofa ka haqaan gebaramee gabbaramu dachii tana keessatti jechuudha. Kanaaf laa ilaaha illallaahn tun darajaa qabdi, miizaana qabdi. Addunyaa irratti si milkeessiti, aakiratti illee si milkeessiti obboleeyyan kiyya ka aakiraa. Yoo yaqiinaan qalbii dhugaatiin laa ilaaha illallaah jette, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo sichi jirtu hundaa'uu sirraa furaa jechuudha. Kanaaf laa ilaaha illallaahiin fadaa'illi isiin qabdu keessaa hedduudha obboleeyyan kiyya ka aakiraa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kalimaa tana dhugumaan qalbii tana keessatti walin nu haa qabu. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana hunda ni uume. Maaliif uume Rabbiin? Ibaadaadhaaf uume jechuudha. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Rabbiin jinniidhaas insiidhaas waa hin uumne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana gabbaraniif malee. Ibaadaaf uumamte. Isii takkittii tana gabbaruudhaafi uumamtee jechuudha. Isiin tun miizaanni isii akkaan guddoodha jechuu obboleeyyan kiyya ka akhiraa. Duba guyyaa tokko Nabiyyallaahi Muusaan alayhi salaatu wassalaam maal je'een? Yaa Rabbii kiyya je'eeni bar. Isiin darajaa guddoo qabaachuu keessaayi yaa Rabbi je'een, mee taniin ani itti si zakkaru, taniin akkaan itti si kadhadhu, mee kalimaa takka yaa Rabbii kiyya na barsiisii na qabsiisi jeen Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Yaa Muusaa, qul laa ilaaha illallah jeeni bar. Yaa Muusaa, laa ilaaha illallah je'i. Duba maal je'een Muusaan alayhi salaam? Yaa Rabbi je'een, bar tana namuutuu ni ja'a, ta namarraa adda taate, taniin ani itti si zakkaru, taniin ani itti si kadhadhu, ta namarraa adda taate naa kanni jeen. Subhaanallah. Duba Nabiyyallahi Muusaan hoggaanii fi akkana je'ee gaafatu Rabbii isaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qul yaa Muusaa laa ilaaha illallah jeeni jeen. Laa ilaaha illallahii fi odoo samii torban ifii dachii torban miizaanarra fuutee keesse waan isii keessa jirtu waliin lakafathum laa ilaaha illallah jeen. Laa ilaaha illallah tanaa caala jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka akhiraa, laa ilaaha illallah. Afaaniin ni jenna, laakiin wanni nuti daleynu Rabbii gaditti waa hedduu godhu jirra jechu. Sheekha biraas ni dhayna, Gabreeliis ni dhayna, akkasumatti illee ganda waa xabala akkasitti firra facaasanis ni dhayna. Waa meeqa godhu jirra, obboleeyyan kiyya. وأن ما تدعون من دون الله هو الباطل jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Wanni isii Rabbii gaditti gabbartan hundinuu waan hin jirree gabbaru jirtan. Amma yeroon Gabreeliinis dhihaattee jirti, obboleeyyan kiyya, akiraa. Namuutuu sinqii isaa qabatee eessa dhaqa? Gabreelii dhaqaa jechuudha. Hamadee guddaan irratti buute sun kan waan Rabbiin du'aa isaa qeebalamteefsa. Gabareen teenya wal qabatteetii isaanii waliin dhayxi. Namni keenya ka magaalaa jiru miilaanii amna dheeraa waliin deema. Wallaahi, kufriidha. Kufrummaa guddoo keessa jirra. Shirkii Rabbitti sharraksiisu jirra. Rabbiin سبحانه وتعالى siif hin araaramu yoo Rabbitti shirkii dalayde. Ammoo Rabbii سبحانه وتعالى yoo waan sanii gaditti, shirkii gadi yoo balleessite, Rabbiin سبحانه وتعالى yoo fedhe siif araarama. Fedhinnaa isaa keessa jirti jechuudha. Arra Rabbi سبحانه وتعالى kalimaa islaamummaa tana sii kannee, irra caalaa amantii sii kannee, لا إله إلا الله tana sii kannee, arkaanni islaamaa durarratti hoggaanii fi itti seentu shahaadaa qabachuudha. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله jechuudha, obboleeyyan kiyya kaakiraa. Eegaa akkana jettee Rabbiif ragaa baate, an ragaan baha kasi malee haqaan gabbaramu hin jiru jettee, akkami Gabreelii dheeyte? Gabreel wanni dhaqaniif maaliif? Jibriil عليه السلام gabbaru jiran achitti. Duba Jibriil maaliif gabbara? Ilmi namaa kun ka dura baallama waliin seene Rabbii wajji eenyu? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله jettee baallama seentee fi bar Rabbiif. Duba Rabbii سبحانه وتعالى ألست بربكم قالوا بلى شهدنا ja'aniiti ragaa firratti bahan, obboleeyyan kiyya. Duba akkamitti ati Gabreelii dheeyta? Mee maal sii godha? Mee maal sii godha? يا أيها الناس jaa Rabbiin سبحانه وتعالى، ضرب مثل, fakkeenyi makmaksi isinii godhamee jira jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. إن الذين تدعون من دون الله, isin warri Rabbii gaditti waa gabbartan jaa Rabbiin, sheeka bira dheeyxaniis, qeesii bira dheeyxaniis, kan muka gabbartan, kan dhagaa gabbartan, kan malaayikaa gabbartan, kan nabiyyoota gabbartan, لن يخلقوا ذبابا jaaba Rabbiin سبحانه وتعالى. Titicha takkallee uumuu hin dandahanii jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. ولو اجتمعوا له, odoo walit qabamanillee titicha xiqqaa takkallee uumuu hin dandahanii. وإن يسلبهم الذباب شيئا, yoonii fi titichi waan isin gabbartan irraa, yoo qalama takka ammoo waan isin irra dibdan san irraa yoonii fi waan takka irraa kaase, irraa dhorkuu hin dandeessanii jaaban Rabbiin سبحانه وتعالى. ضعف الطالب والمطلوب, ka ati gabbartuu fi ka gabbaramulleen isaan lachuutu laafaan jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkamitti waan Rabbii gaditti ka biraa dheexee gabbarta, obboleessa kiyya, odoo Rabbi سبحانه وتعالى sii jiru? قل أرأيتم ما تدعون من دون الله, yaa Muhammad صلى الله عليه وسلم naa odeessaa je'ini jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. ما تدعون من دون الله, wanni isin Rabbii gaditti yaammattan, Jesus jettanii yaammattan, Waaqa jettanii yaammattan, Igzaabeer jettanii yaammattan, Yesuus jettanii yaammattan, mee naa odeessaa je'ini jaaban Rabbiin سبحانه وتعالى. إن أرادني الله بضر, yoonii fi Rabbiin dararaa takkaan si tuqe, fayyaa si dhoorke, yoo ilmoo sirraa fuudhe, qabeenya sirraa fuudhe, takka haadha abbaa kee kan jaalattu yoo sirraa fuudhe, هل هن كاشفات ضره, dararaa taniin an sif fide san sirraa fuudhuu ni dandahanii jaaban Rabbiin سبحانه وتعالى? Nurraa fuudhuu ni dandahanii? Warri nuti dhaynee amma yeroo tana keessatti deemnee qodhaa goonuuf, kawaa meeqa goonuuf, yoonii fi dararaa takka nutti fide Rabbiin سبحانه وتعالى, fayyaa nu dhoorkee, ilmoo nu dhoorkee, haadha abbaa nurraa fudhate, qabeenya nurraa fudhate, takka fayyaa teenya ta gubbaa fi ta keessa jirtu tana yoo nurraa fudhate, هل هن كاشفات ضره, eenyu nurraa fuudhuu danda'a, obboleeyyan kiyya, kan Rabbi dhiisnee bikka biraa dheeynee waan hin fakkaanne daleynu, obboleeyyan kiyya? Akkamitti namni tokko irrachee dhaqee waa ifirra naqa? Akkamitti, obboleeyyan kiyya? Akkamitti Gabreelii dhaqee sangaa fuudhee geessa? Akkamitti dahaba fuudhee geessa? Akkamitti ilmoo fuudhee geessa? Yaa obboleeyyan kiyya, Rabbi haa sodaannu. Kan qodhaan seenamuufis Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa qofa. Yuufuuna binnadri wa yakhaafuuna yawman kaana sharruhu mustaxiiraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yuufuuna binnadri, muumintoonni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qodaa Rabbiif seenanii je. Kan qodaa seenanis Rabbuma subhaanahu wa ta'ala. Wa yakhaafuuna yawman kaana sharruhu mustaxiiraa, guyyaa qiyaamaa jabaa san ta hamtuun isaa akkaan facaate san keessatti sodaataniiti Rabbii isaaniitiif qodaa godhan. Ammoo laakiin nuti wanni dalagu jirru, wallaahi obboleeyyan kiyya, sirriidhaa miti jechuudha. Ifirraa haa if eeynu. Amata haareya keessattis maaltu gabbaramaa jira? Amanni kun maali? Ka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nu godhe nuuf hin ga'u. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbi sodaachuu qabna jechuudha. قل أرأيتم جأمل رب سبحانه وتعالى ما تدعون من دون الله ما تدعون من دون الله إن أرادني الله برحمة جاب ربي. Yoo rahmata takka Rabbiin nuu godhe, yoo fayyaa sii kanne, qabeenya sii kanne, ilmoo bareedduu sii kanne, jaartii bareedduu, jaarsa gaarii, khayrii hunda yoo sii kanne, هل هن ممسكات رحمتي, rahmata kiyya sirraa fuudhuu danda'u ni jira hijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Kanurraa fuudhuu danda'u ni jira, obboleeyyan kiyya? Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala sirraa fuudhe malee, billionaire taatu eenyu sirraa fuudhuu danda'a? Warri ati Rabbii gaditti gabbartu kun hundinuu kun qabeenya kiyya anaatu si wajjin anaa sii kanna jee kasirraa fuudhuu danda'u ni jira. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala maaliif qoma teenya keessatti isa qofa nuuf hin jiraanne, obboleeyyan kiyya? Isii tanammoo ni jenna, laa ilaaha illallah. Addunyaa irratti tanaan milkooyta, akhiratti illee takkittuma tanaan milkooyta jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, irra caalaan jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, irra caalaan iimaanaa jee, كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون شعبة جي. إيماني damee 70 fi wahitti adda qoodamaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. أعلاها, isii tarraa gararree tarraa olii, لا إله إلا الله jechuudha jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Irra gararreen isii laa ilaaha illallah jechuudha. Isii tana jennaan ati milkooyte jechuu, obboleessa kiyya kaakiraa, obboleettii tiyyaa kaakiraa. Tarraa gadi aantu immoo وأدناها إماطة الأذى عن الطريق jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Waan nama rakkisu kararraa deemsisuudha jee Rabbi ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. والحياء شعبة من الإيمان, qaanfachuun illeen iimaanarraa hije. Duba irra caalaan kalimaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tanarratti uumellee laa ilaaha illallah. أفضل الذكر jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, irra caalaan dhikriidha dhikrii laa ilaaha illallah jechuudha. Ati afaan keetiin laa ilaaha illallah kana heddummeessinaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan ati irra jirtu tanaanii kaatimaa teetillee si bareecha. من قال لا إله إلا الله, namni kalimaa laa ilaaha illallah aakhira jee, Rasulli alayhi salaatu wassalaam jannata seenee je. Ati tana heddummeessinaan, tana hubannaan, tana itti daleenaan, tana jaalannaan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si milkeesse. Ammoo laakiin namni afaaniin laa ilaaha illallah Rabbiin jaaladha jaa malee waan Rabbii gaditti lubbuu baasaaf. Ammoo laakiin immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra isatti amaneetiitu akkaan ummata sanirra jaalate. ومن الناس jaa Rabbiin, ilma namarraa ni jira, garii ilma namarraa ni jira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, من يتخذ من دون الله, nama Rabbii gaditti godhatu jira je, أندادا, gabbaramaa nama godhatu jira, شركاء. Aboo fuudhee Gabreelii kana lubbuu baasa. Akkasumatti illee karaa Irreechaa dhaquu kana maaltu aadaa fi amantaan adda addaa siin jaabar lubbuu baasaa fi jaabar Rabbiin sheekootii hadraa tana lubbuu baasaaf, warra qeesii kana lubbuu baasaaf. ومن الناس jaabar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ilma namarraa ni jira, من يتخذ من دون الله, nama Rabbii gaditti godhatu jira, أندادا, gabbaramaa godhatu jira je, شركاء. Yuhibbuhum yuhibbuunahum, akkaan jaalatan, lubbuu baasaniif jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ka hubbillaahi, akka muumintoonni Rabbii isaanii jaalatan kanatti isaanis Rabbii isaanii kana, shurakaa isaanii kana, qeesoota isaanii kana, sheekkootiilee isaanii tana, bikka hadraa san, akkasumatti illee bikka qabriitii fi ganda Gabreelii san lubbuu baasaniifi jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ka hubbillaahi, akka mu'mintoonni Rabbii isaanii akkaan jaalatanitti isaanis Rabbii isaanii, gabbaramoota isaanii kana jaalatanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Walladhiina aamanuu ashadda hubban lillaahi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ammoo warra natti amaneetiitu akkaan Rabbii isaanii jaalata je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf ibsaa jechuudha. Kanaaf anaa fi isinilleen nama akkaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu Rabbi nu haa godhu, obboleeyyan kiyya kaakhiraa. Duba kanaafuu ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam فيما رواه الترمذي والحاكم وقال صحيح الإسناد من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ergamaa Rabbiitiin dhaga'ee isaa je'uu je'e Jaabir radiyallahu anhu nuuf odeesse. أفضل الذكر، irra caalaan dhikriidha jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam، لا إله إلا الله. Kalimaa tana jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya ka akhiraa, kalimaan tun laaftuu isinitti hin fakkaatin. Rabbi biratti miizaana qabdi. Guyyaa qiyaamaa kalimaa tanaanillee najaa baata, obboleessa kiyya, obboleettii akhiraa. Duba irra caalaan du'aa'iitillee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi, Rabbiif galata galchuudha je. Hattaa guyyaa qiyaamaatillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miizaana keetirrattillee, miizaana irrattillee ka akkaan si ulfeessu, siif ulfeessu guyyaa. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، Rabbiin guyyaa qiyaamaa miizaana haqaa ni keenya jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، namni haga firii zanaabii khayrii dalagallee guyyaa qiyaamaa san ni arkataa jechuu. Yoo hamtullee dalage akkasumatti arkataa jechuu. Guyyaa san keessatti miizaana ka akkaan ol sii fuudhu maali? لا إله إلا الله. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، akka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nun jee jechu. Duba asuma keessatti, obboleeyyan kiyya aakhiraa, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam فيما رواه الحاكم وابن حبان من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال موسى، نبي موسى: يا رب علمني، يا ربي خي na barsiisi، شيئا، wahii takka، أذكرك وأدعوك، kaniin itti si faarsu, kaniin akkaan itti si kadhadhu, yaa Rabbii kiyya na barsiisi jeen. Kalimaa takka mee, subhaanallah, kalimaa takka mee taniin an itti si faarsu, taniin akkaan itti si kadhadhu, yaa Rabbii kiyya na barsiisi je'een. قال يا موسى قل لا إله إلا الله، لا إله إلا الله tana je'iinii je'een Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. قال، maal je'een Muusaa? كل عبادك يقولون، yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, gabroottan kee hundinuu tana ni ja'aati, tatanarraa addaa yaa Rabbii kiyya na barsiisi je'eeti gaafate. فقال، maal je'een yaa Muusaa je'een? لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري، odoo samiin torbanii fi waan isii keessa jirtu ana malee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Samii tana keessa maatu jira, obboleeyyan kiyya? Hangan qabu wanni samii tana keessa jirtu, malaayikaanuu samii tana keessa hanga isiin jirtu, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi nuu odeessan, عطت السماء je, samiin tun xiixxiixxii jettee jirti je. وحق لها أن تطيء، isiin xiixxii jechuun isii haqa je. ما فيها موضع، bootaan arbaca saabi, qubbii afur akkanatti taa'ulleen hin jiru je ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa leylatul israa'i wal micraaj ol bahu san. إلا وملك قائم وملك ساجد وملك راكع، ملائكة ربي في سجود ملي، ملائكة ربي في ققودت ملي، ملائكة ربي في dhaabbattu malee bootaan qubni afur akkanatti teessu hin jiru jee Rabbi, ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Samii tana keessa hoggaanii fi samii torban ol bahe Beytal Macmuur arke. Beytal Macmuuriin kun guyyatti 70,000tu malaayikaa xawaafa jee. Ka'abaa isaanii guyyatti 70,000tu xawaafa. Hireen arkatuu ka guyyaa takkatti xawaafa godhe jee ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Subhaanallah, heddummina isaanirraa, guddina isaanirraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nam tokkolleen hin beeku jee, wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu, isa malee namni beeku hin jiru malaayikaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uume. Duuba samii tana keessa bishaanitu jira, uuma adda addaa tanaa jira. Odoo wanni samii tanaa fi samii tana keessa jirtu ghayrii na malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ifii dachii tana waan isiin keessa jirtuu waliin odoo miizaanarra taate, fi kiffatiin walaa ilaaha illallah, odoo laa ilaaha illallah illeen miizaanarra teesse, fi kiffatiin maalat bihinna laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah tanaatiitu isii caala jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba obboleeyyan kiyya ka akhiraa, namni laa ilaaha illallah qalbii dhugaatiin jee, guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaa uumaa isaa kanarratti isa caalchisa. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galmee isaa guddoo tana bira fideeti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galmee isaa tana keessatti dilii isaa 99 tan hojjate fuudhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bira kaayee, odoonii fi ijaan arkuu, ati guyyaa akkanaa, gizee akkanaa, waan akkanaa bikka akkanatti hin dalaynee jaanii bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii gurguddoo irraa cufeeti, Rabbiin dilii isaa xixiqqoo tana fuudhee bira kaayeeti, gabroottan isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan kanarratti galmee ta'e isaa tana hoggaaniifitti bane, yaa Rabbi, ee dalage, waan akkanaa dalage, dalage, dalage ja'an. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, atunkiru min haadhaa shay'a, kanarraa wanni ati diddu takkallee ni jiraa je'ee gaafataan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Fayaquulu laa yaa Rabbi, takkallee hin inkaaru, tana hunda dalageetiin jira jaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, alaka cudrun, cudriin siif tahee jiraa je'ee gaafataan. Cudrillee hin qabu. Duba yeroo kana gizee Rabbiif butamee Rabbiif harka kanne, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bixaaqaa laa ilaaha illallah jettu ta galmee isaa 99 guutuu ta injifattu fuudheeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kannaa jechuu. Galmee isaa tana keessatti maaltu jira? Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Fayaquulu Rabbii, maa haadhihi albixaaqa, maali bixaaqaan xiqqoon tun ja'an gabrichi isaa kun, maca haadhihi sijillaat, galmee guddoo tanaa wajjiin taniin badii dalage, badiin gurguddoo taniin keessatti hojjedhe tanaa waliin maali bixaaqaan xiqqoo tun je'eeti gaafataan. Duba Rabbii isaa yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, innaka laa tudlamu, ati arra hin miidhamtu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Fatuudacu sijillaati fi kiffatin walbixaaqatu fi kiffatin. Sijillaa inni dalage san, badii inni galmee dalage san hundaahu Rabbiin fuudhee miizaanarra kaayee, laa ilaaha illallah xiqqoo waraqaa san fuudhee miizaanarra kaayaaf. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, faxaashati sijillaati wathaqulati albixaaqa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bixaaqaa xiqqoon san ulfooyteeti taan immoo haffallaytee akkasumatti xiqqaattee haftee jechuu. Obboleeyyan kiyya, laa ilaaha illallah isiin fadaa'illi isii guddoodha. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, ammoo yoonii fi haasoyne fixuu hin dandeenyu. Duba furtuu jannataati isiin illeen, namni jannata seenu isii tanaan malee hin seenu. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam Abii Dharrin, فيما رواه البخاري من حديث أبي ذر رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbitti dhufeetiin، ما من عبد قال، gabricharraa waa hin taane jeen ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam, laa ilaaha illa Allah jo, laa ilaaha illa jo, ثم مات على ذلك، eegasiisan irratti kan du'e، إلا دخل الجنة، jannata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa naqu malee hin taane jee. Laa ilaaha illa Allah tanaan. وإن زنى وإن سرق je'een. قلت nin je'een Abii Dar, yoonii fi hatee, yoonii fi akkasumatti illee zinaa dalage moo jennaan, قال وإن زنى وإن سرق jeen. Ammas قلت itti deebisee ammas lammaffaan. Wa in danaa wa in saraqa jennaan, wa in danaa wa in saraqa jeen ammaas ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ka sadaffaa itti deebisan itti deebisnaan, wa in saraqa alaa ragmi anfi Abii Dharriin, funyaan Abii Dharritti seenaa jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoonii fi qalbii isaatiin dhugaan dhugoomse, yoonii fi itti dalage, yoonii fi khayrii inni waan isiin itti dalaydu yoonii fi dalage, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata isa naqaa jee. Kanaaf obboleeyyan kiyya, furtuu jannataati isiin tun jechuu. Yoonii fi kalimaa tana qabanne qalbii teenya keessatti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii teenya hundahu dhiifamallee nuu godha jechuu. Kalimaan tun isiin tun guddoodha insha Allahu ta'aalaa, fadaa'ila qabdi, akkasumatti illee shuruuxa qabdi. Tokko tokkotti insha Allahu ta'aalaa darsii itti aantu waliin laalla insha Allahu ta'aalaa, yoo Rabbii nu laaffise ustaada keenyaa wajjin, ustaada Anasii wajjin insha Allahu ta'aalaa waliin taaneeti takka takkatti shuruuxaa fi akkasumatti illee fadaa'ila isii waliin laalla insha Allahu ta'aalaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakiraa, wa akhiiran taniin akkaan isinii dhaamu takkittii tana isinii dhaamiitiin insha Allahu ta'aalaa darsii teenya ta'arraa asirratti goolabaa. Duba irra caalaan du'aa'iidha, كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وهي أفضل الأعمال. Irra caaltuu dalagaa tan taate dhikrii takka anaa fi isiniifillee taniin dhaamuu barbaadu. قال صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم akkana nuun jaa: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، namni huggaanii fi taraa في يوم 100 مرة, taraa 100 namni jee, ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم، كانت له عدل 10 رقاب jee. Akka nama gabra 10 nama bilisoomseeti jee ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم. Akkasumatti illee Rabbiin سبحانه وتعالى hasanaa 100 isaaf barreessa jee, hasanaa 100. Ammallee ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم shayxaana irraa illee isa tiisitii jee. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، namni taraa 100 jee, shayxaanni abadan sitti hin dhiyaatu. Dalagaa shayxaanni sirraa sitti hin dhiyaanne keessaa tana akkaan heddummeessi, abadan shayxaanni sitti hin dhiyaatu. Akkasumatti illee ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم guyyaa qiyaamaatillee nama isarra caalee dhikrii tana je'een malee abadan namni isa caalu hin jiru jee guyyaa qiyaamaa ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم، إلا رجل عمل أكثر منه, ka isarra dalage yoonii fi taate malee guyyaa qiyaamaa keessa caalu hin jiru jee ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. Lubbuu tiyyaa fi teessaniifillee wanniin dhaamu, guyyarraa hillee taatu إن شاء الله تعالى hanga Rabbiin nu laaffise du'aa'ii tana nuuf haa irratti jabaannu إن شاء الله تعالى. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Du'aa'ii ambiyootaati, dhikrii ambiyootaati, irra caaltu dalagaa cibaadaa keessaati. Kanaaf إن شاء الله تعالى kanarratti haa jabaannuun isiniin jaa إن شاء الله تعالى. Yooniifin haasoo kiyya keessatti haqa gaxxamee dhugaa dubbadhe lubbuu tiyyaa Rabbi irraahi إن شاء الله تعالى, yooniifin dogoggore lubbuu tiyyaa fi shayxaana irraahi. Kanaaf إن شاء الله تعالى darsii tiyya ta'arraa asirratti hin dhaaba. هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله. Rabbiin haajaa teessan, muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Bikka fagoo warreen jirtan biyya teessanitti illee Rabbi isinii haa galchu. Rabbiin biyya teenya nasriidhaan, nasrii islaamummaatiin Rabbi nu haa milkeessu. Hunda keessanuu ka dhibdeen itti jirtu Rabbi caafiyaa isinii haa kannu. Ka fuudha barbaadu jaartii saaliha Rabbi sii haa kannu. Ka heeruma barbaaddus jaarsa iimaana qabu, ka sodaa qabu Rabbi sii haa kannu. Khayrii hunda Rabbiin walitti isinii haa qabu, hamtuu hunda Rabbi isinirra haa fageessu. آمين آمين. اللهم آمين، اللهم آمين. Ustaanni keenyaas إن شاء الله تعالى nu bira dhufee jira, rimootii harkaa qaba, faawus isin godhuuf deemas. هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, ustaazni keenya waan barbaachiftuu fi waan akkaan gaarii taatee fi waan akkaan qaalii taate. Waan gartee dachii fi samiirrallee akkaan ulfaattuu taate waan san irraa nu yaadachiisan, Rabbiin jazaa isaaniif haa kafalu insha Allahu ta'ala. Obboleeyyan kiyya, ni'imaa takka nama dhabee beeka malee namni qabu hin beeku. Kuma jaan, "Laa tu'rafu ni'imatu illaa ba'da zawaalihaa" jan. Ni'imaan takka eega nama irraa deemte malee hoggaa qaban namni hin beeku. Kanaaf laa ilaaha illallah nuti baadhannee ittiin deemu jiru tana, tarra dhalannee irra guddanne tana, kadhaa takkaan maletti harkannee badhaasa Rabbii keenyarraa. Kanaaf hundi keenyaahuu warreen gartee laa ilaaha illallah shahaadateen irra dhalanne, qaayidaa isiidhaa beeynee wallaaloo osoo hin taane jabeeffannee nama gartee isii hin qabnellee garasii yaamuu danda'uudha qabna. Akkasumatti obboleeyyan keenya warreen gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gara amantii biraa irraa gara amantii Islaamaa fidelleen ittiin gammaddanii Rabbii keessan galatoonfachaa, obboleeyyan keessan kan ichi keessatti hafellee gara kanaas yaamuudhaaf ijibbaata akka gootan asumaan isin dhaammachuun barbaada. Akka obboleessi keenya tokko gaaf tokko waan nuun jee, abbaan isaa beenxeedha ture, hedduu nama gara amantii saniitti yaamu ture, gara churchiitti jechuudha. Innilleen akkasuma ture, walaakin haa ta'u malee mucaan kun nama sammuu qabu, kitaabota hundaa'u ni dubbisa. Quraana keenyallee kan Ingiliffaan, Amaaranyaan, afaan hundaan barreeffamee jira ni dubbisa. Akkuma kasaanii san dubbisu jechuudha. Duba odoo kitaaba kana dubbisu, osoo dubbisuuti dhugaa arkee gaafa fudhatu, laata uummanni Muslimaa kun maal kafaleetiin finne idaan, maal kafaleetiin finne dabalan waan juutu sammuu tiyyatti hedduu na dhagahame. Amantii Islaamaa tana seenuu jaaladhee, waan hin kafaluus harkaan qabu waan ta'eef yeroo dheertuu takka taa'u ture jee. Gaafa boodaa gaafaan dhaqee, "Aboo, maalleen qabuuti kanaa na fudhaa," gaafaan juun, anaafuu haa kannanii na fudhatanii jedhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gaafa na fudhataniitiin jaan, dur gartee hangaa gara kaanitti nama yaamuu ture san amma gara amantii Islaamaatti ammas nama yaamuu ture. Mucaan kun Wallagga irraa ka'eetti baha Oromiyaa nu dhufee, guyyaan iidaa achirratti sagantaa kan inni fi muhaadaraa gizee godhu maal jennuun, "Isin Muslimtoonni akka bofa buqqee deemaa maratee taa'uutiin," nun jee. Bofni buqqee deemaatti yoo maratee taa'u, deema keessa jiru kanan beeku, kan silaa deema shirjee jiru bira taa'ee beelawaa, bira taa'ee dheebota, waan buqqee tana keessa jiru wallaaluudhaaf jechaa jee. Isin kalimaan shahaadateenidhaa guddoon isin qabdan tun kalimaa dachii fi samii wal gubbaa yoo kaanii isii mizaana gama tokko irra kaan mizaantu tana baadhatanii jiraachuu keessanii wajjin qaayidaa isiidhaa wallaaltanii akkuma bofa buqqee deemaa maratee san taatanii jirtanii jee. Yaa subhaanallah, wallaahi yoo laalte dhugumatti akkas taanee jirra. Waan laa ilaaha illallaan tun nurraa feetu guutuuf ittiin jirru, qaayidaa isiin qabdu beekutti hin jirru. Osoo qaayidaa isiidhaa beeknee bakka hin taane hundaa hin dhaabbannu, bakka nurraa mallee hin mul'annu, hin arkamnu. Amma yoo irreecha duraatu kan daalachi keenya bala si buusa, hin xuyinuu. Bakka tana gad jennee suutaa taasisna malee ol jennee duraan xuyinu. Maaliif jennaan, laa ilaaha illallah wallaaluu isaa irraa yooti irreecha xuyite akka waan gartee jaartii isaa jalaa fuudhutti dheeyxeetti balaa biraa si buusa. Yoo ati gartee sheeyticha hadraa godhu kan mawluda godhee dibbee tumu tokko duraa xuyite, akkami sheeka kiyya tuqa, akkamit maal tuqa jeen if wallaalee if nyaatee mataa kana if buqqaasa. Dur wajji waa tuttuutuu bareemi beeki, bakki tun akka malee hamtuudha. Waraabeessi hoggaatama akkaan jabaadha, hoggaatama fiigaa jennaan hoggaa garaa fiigurra fiigaa jan. Dubo hoggaa garaadhaa fiigu akkaan fiigaa jan. Waraabeessi kabiira isaa ka dur wajjin bara ka tuttuutuu bare kana yoo duraa xuyite balaa biraa si bu'a. Maaliif jennaan, laa ilaaha illallaan beeku, sheekuma kana Rabbi beeka, sheekuma gartee mara keessa baasuu ture kana akka waan boruus jannata udkhulil jannata bilaa hisaabi walaa iqaab akka waan juun itti fakkaatti. Duba akkuma asii gartee laffaayii takkaan malee foon nyaachisee mara koo kana achittis jannata bilaa iqaabi walaa hisaab seeni jaan itti fakkaatti, balaa biraa si bu'a. Duba obboleeyyan kiyya, laa ilaaha illallah faayidaa si haa beeynu. Osoo kalimaa guddoo tana qabnu dhukken laaqamne, horofan laaqamne, waan hin jirre gabbaruu, waan hin jirre jala deemuu, waan hin jirre yaammachuu, waan hin jenneef adda teenya qaqqabu. Addi teenya kabaja qabdi, obboleesso. Rabbiif gajjatti malee addi tun, wallaahi, addi tun ta'e biddinuu gartee hin gubne. Hubadha, adda Rabbiif sujuudde biddinuu hin gubu. Adda Rabbiif sujuudu tana geessinee gaafa ilma namaatiin sujuunne balaan biraa nu buuti. Dubo yaa waylakum. Kanaaf adda teenya haa kabajnu, bakka hin taane gajjachuu irraa ifeeynu, waan hin taane jaalachuu fi gabbaruu fi kadhachuu fi kajeeluullee haa irraa ifeeynu. Ustaaza keenya duba Rabbiin jazaa isaanii haa kafalu, ilmiillee dabalee dabalee Rabbi isaaniif haa kennu. Nuus ta'ee isiniis hunduma keenya warra gartee kalimaa laa ilaaha illallah tanarra wajjin jiraatee irra wal jaalatee qiyaamaa wajjin gartee jannata galuu, warra gaaddisa arshii rahmaa wajji taa'u Rabbi nu haa godhu jecha, insha Allahu ta'ala sagantaa teenya asumatti isinirraa dhaabna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tun itti walitti aanti mana shuruuxa isiitii fi kanneen hundaa inshallah itti deebina. Laa ilaaha illallah hin dhumne, afaaniin qofa jechuu odoon tahin shuruuxa qabdii, arkaana qabdii, kanneen hunda insha Allahu ta'ala sagata itti aanutti waliin laalla. Hangasitti turtii gaariin waliin tura insha Allahu. Hayyee, obboleeyyan keenya, akkuma ustaazni keenya jaan, insha Allahu ta'ala sharxii isiidhaatii fi arkaana isiidhaa, laa ilaaha illallah maal nurraa barbaaddi, maal nurraa jibbiti waan jiru insha Allahu ta'ala deebinee akka wajjin laallu ustaazni keenya asuma waada isinii galanii jiran. Yeroo biraallee afeereetiin isiniif insha Allahu ta'ala waan kanarraa akka isin barsiisan godha. Isinilleen qaamaa qalbiin nufaan akka turtan abdiidha qabna. Yoomiyyuu taanaan idda jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbii isinirra nuuf haa jiraattu. Tika Rabbii keeysa oolaa nuu bulaa, nagayaan toohida irra bobbaha nuu galaa isinii jenna. Warra laa ilaaha illallah qabatee irra du'u, warra aadaa du'u, warra shahaadaan du'u Rabbi nu haa godhu, hiree shahiidummaa illee nu haa badhaasu jecha. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.